Nattidha. Marraaja karaa dhuguu nan beeku. Ete namtan odeessaa yoo sun wayaa harkan maratee ce'uu jira. Madde belu kuno nama achi jiru kabaan dhaan sun ebelutti ijjeessadhee himu jira. Akkan cufa manatti beekaa duratti ta'e. Otila du'uu beektee warri isaaniiti. Namoota Boorana baase nama asiif ta'ee as Booran ijjeesuu feete. Amma namni guddaan anuma hima. Yeroo na fudhatan saddeet fuudhaa hima. Na jira. Gujii keessa dhos yoo kamariyaana fuudha. Garrii keessa dhos. Tokko keessaa kenneefi waggaa sana dhalala wallaalchise horii dhibiin jijjiiraa namni dirree galadhaan jedhee horii kee galfadheedha. Booreen dirree illee na beeka. Akkas na beeka. Amma immoo suutu malee namni waa yakke. Humnitii sun hin jirtu. Wanni akkasii amma labseenuu mali. Haga labsee jirtu tasgabbooftee gadaa abbaa tokko muluu ufa garree baanutti nu amma namni dhuftee dagargarree uf dhoorree ijoollee tikaarowwaa kanaa wal dhooftellee teennaan lolle hin dhahin namsi dhahillee galii madhu. Abaa kanallee nam wal dhabellee gartuu biyya. Suni dhufee akkan sirreessate. Hin dhahin. Bona narraa buqqifadhu. Tun kaayoteen na tolti. Akkan. Kaayoteen qajeelchi. Akkan. Yoo lafallee laa arganne lafteen tadham laa arganne jennee abaatan keessa akkuma feene biyyi nama guurree nama laala. Booran qaraan sodaatanii baraa dhufee raraa Akkan ta'a. lanyoo guuree jedhani walitti himani. Amma akkuma namni callisu akkuma namni hin galle akkuma namni jedhee callisanii turanii gadaa abbaa tokko kan fixanne namni keenya duuba kamaa walii gala. Walii galaa deema. Namni xiqqoo mol'ofellee Sun kee qajeelcha. Warrun bulchaa kaarmaatii rifachiisa guyyaa lama sadii qoqqoqqasii dubbate fula xaabaa bulchaa lafitti dhidhiisaa gad dhidhiisaa jenne qaxxayinaa. Hamaa tolaayyuu hennee hennee harka fuudhan. Akkan. Hamaa Akkan. hamaa gar jaarsa fuudhan. Akkan. Jaarsa gorsi. Akkan. Guyyaa sadii gorsitti kennine yoonni dide jaraan itti himnee wal kaabilee hidhaa xiqqoo achi keessa. Dhukkubsaa gadhiisan. Ee afaan xaabaa haree. Haadha ba'u. Miifa oofu guyyaa lama sadii. Akkan. Hamaa cufa akkanaa ciqilchine booranii ka'uu dhoowwu. Walii gal callaa wanni nagaa kan nu fooyyessa. Walii gallu walii galle kanam itti uffatu. Ammallee dubbii takkallee anu silaafuun dubbadha yoo durii. Namni amma yoo guyyiin armi jirti kan jibban kaabilee hedduu jibbanii tarkaanfii itti fudhatanii hojii keessa baasan. Akkan. Gaafa hojiin argi Akkan. Nam gujiin xaggaa jedhee gujiin waliin haasa'u namni gaafati jibbamu suni Namgaa. ar jaalatamuu mala. Jaalatamuu mala. Ar Jaalatamuu mala. muuduu mala. Akkan. Nam gaafati jibbamu. Namni gaafas itti gammadan suni Arra madhamuu mala. Arga qabamuu mala. Akkan. Agartee kun cufa waan dhiibsuu keessa qabdi boo Akkan. waan dhiibsee yaadan. Akkan. San namni qabiyya guddatu. Akkan. Nu amma nama gaddee Akkan. na haqa irraa boriif gahu akka boriif ta'an hin gahu. Akkan. Akka gaaddisi marfan gaaddisi diirama garaan jiru. Soorum sooree garan deemu. Gargar garan mala. Garanatti halkan itti dhufan. Akkan. Akkan. Biyyi keenya halkan yoo aduun dhiite amma gar dhiyaa deemnaa miti. Gosaatii kudhan taate beellaa dhiite. Jedhiit. Diduubi maan duub dukka. Dukkan. Dukkanti callama. Jallama. Akka dansaa akka guyyaa lafa hin gasiitti. Hin gasiit. Hojii taate hin gasiitti. Hin gasiitti. Warwarroo. Akkan. Akkan. Guyyaa ammoo guyyaa duubii halkan duubii barii. Akkan. Amma yoo sila qooda fudhadha jedhan barii fudhachuu mallan. Barii fudhachuu mala. Akkana Akkan. Nama keenya nama ammaa hin galtuu fi yoo halkanii guyyaa wal bira qabaniif halkan fudhatuu ciisu. Halkan fudhatuu jira. Ee ka halkan barata. Halkan bofa buutii hin galtu hin tarkaanfattu baree qoraattii hin galtu. Namni waan kan gargar hin baafanne nama gara ormaa fa garaan ciisu. Akkan. Ka waan fudhatu faa sagalee ta'ee waan hundee hin taaneef qalli isaatii. Hin dabala. Karaa. Gurgurumata. Ee Isa biir hin dabala. Nama ammaa hojii kan takaatu feeri feeri. Akkan. Dhibbi mul'isa nam jira. Akkan. Ka hojii kan takaatu feeri. Agartee kanatti rukuta. Akkan. Nammariyaan sagalammoota kan taa Asoo biyya gala jedhan hin feene jechuudha. Akkan. Itti dubartii Boorana 30 deetti taa ilgoota taa ari'anii. Akkan. Taambee taabbootiin almuuyyii. Nama Boorani yoo baran Mariyaana Boorani waraadu Boorani nama gana madaa'ee xaafee guyyuma kan Mariyaana nama gana madaa'e waan dandamate hin seenu. Yeroo Yeroo jiru. dandamee quban madaa. Beekaduu sunti isa yoo siisaa jiru fakkaata. Sobboleessisa du'e waan irra jiraa fi dhiphate. Iyo. Akkanaa guddaa kan cufu gorsaan deebisa. Iyyaan. Qabanii gorsan abboo yaa laftan akkanitti taane iyyuu lafti tun lafatti dhalannee iyyuu amnuu deebisee walii galu. Ollaan tuffatin jaarsin tuffatin jaartiin abbeetii haatee hokkuwan barcuma nama hangama dura hayi akkanaan horanii akkanaan horatan jedhanii gorsan. Akkan. Ka gorsaan deebi'u namaas ka gorsaan hin deebi'in hiidhamfa. Ji'aagan dhufatti farade. Akkan. Namu kenna bulchayu. Ji'aagan itti farade gara nu du'uu hin ergan. Amma suuqanii biyyirra buusa yoonni qarqaxanaa raafii taate qaqii tolchanii gad deebi'u. Yoonni qaraarii qaban barii gandaa taate irra buusa. Nama dhibii amanan bakka haa. Nama aanaa isaa kanallee ebelutti achi male. Dhageelle sanamma hin beektan. Fulaan ila foolleen bitaa mata qaba. Mata qaban akkan. Dalluu wandaraaf kana immoo Akkan dhugaa. fuula waliin qaba. Dalluu wandaraaf. Akkan. Akkan. Kana bu'ayyoo mana beeksisa kan fudhata kan fudhataa. Kaan fudhatu. Dhageelle sanamma masgaajaa kan katamaa shuumuu kan tokko Tokko. aanaa kan Lama. aanaa biyyi feeju fulaa waa qorqoran fulaa namarraa dhuftu dhagee aanaa kan keeji. Dabi biyyaa ammoo kan nageelle sanaa qarqar nageelle masgaajaa shuumii haga karaa doolooti haga karaa dooloo karaa baa'u karaa dabaa keellaan ejji kana achi achiin ajaja Iyo. bulchaan katamaa Iyo. alfee galii Ayyee. gosa guddootti alfee Akkan. fulaan tunuu nama kennamas Akkan. itti lammeessa. Akkan. Anamma yaadu qabu mucaa kanaa waliin argin malee ijoollee afur ijoollee Afur. afur tabara tajalluu faadhaan maqaasan tabooranii nu jibbalaa nama afur sila mucaa kanatti hin dhiyeessu. Taarikii isii hime dhiyeessu. Yaadi isii hime dhiyeessu. Mucaa boruu jedhan kan laa boruu galgaloo. Boruu galgaloo kan beektu. Galgalo. Galgaloo haroo hargan. Boruu galgaloo kaa Kanu. haroo hargan. Tokko mucaa kana. Namni an silaa kiyya filanii furaa aanaa furaa aanaa yookaan furaa masgaanaa. Takkuma. Mucaa moruu kittoo jedhan kan. Moruu kittoo hin Humbe. Aduri illa sit khatamata qoraman jaarsaa ture. Ee Humbe. masgaajaa kanaa isa ijaaru. Isa ijaaru. Keessa mangittiitiin ijaaru. Katamata wanni keessa daawwatan amma manni materiyaa beetii guyyoo seenan guddinni kanallee mansunti hin dansa. Akkan. Mucaa sun ijaaru. Akkan. Akkan. Kun kobboleesseeti moo? Hagama sun. Homaa suni. Warrum keenna. Tuufeenuma. Boluun sun ammoo warra waa'ee saqammalee qaba. Abuyyaa durii fi waan Sunu jechuun mallee yuunuyyuu. Tana jechuun mallee dhiibno. Hin jedhan. Ayyee. Deebi'anii hin ba'an. Ayyee. Kunuu mo'a. Ayyee. Kan gosi yaa'u. Akkan. Waan inni gadaa sadii tolchu. Gadaa guyyoo gobbaa, gadaa jaldeessaa. Mana kan gadaa dhiiban jaldeessaa jaaru. Ganshaa keessa hojjeta. Waanis buusaniif beeku. Maqaa beektaa maandhaa quba kan dhiqaa kana maandhaa fakkaatan. Maqaa suniif waan inni boorana takan deemuu dhowwan. Tanaaf buusan. Keessarraa buusa. Namas deemu. Masgaajaa kan. Silaa asoo boorani kaayoo qabaate. Asoonni as deebi'e waan qari hin qabnu xeetii qari hin qabnu baate. Akkan duuba wanni guyyaa guutamte am takken takkatiin nu ennu laftan isa yarratti hortani yarra nu dhaltani isa yarratti hortani laftan Ee irratti horree abaaboo buturoo galle. yarra nu dhaltani Anamma buturoo itti. Akkan Ijoolleen tikita dubra dhalte haakoowwan ijoolleen tikita dubra dhalte dhalte. Ta dooyyoo fa'aa ta iyyaa fa'aa ittiin dhalin ta ilmaan dhiiraa. Ta dubra abaabayyoo ishii ta sun dhaltee ta intalti jedhalte akaakuu ittiimi. Ta intalti akaakuu inti jedhalte dhalte abaabayyoo. Abaabayyoo ijjanuwa. Amma laftana akka isan irra dhaltanii gartee irratti hortanii irratti abaabayyoo gartan kan akka nulleen irratti gartee horree irratti Abaabayyoo abaabayyoo akaakayyoo garte. Agarru akka nu eebbifte nam. Akka eebbiftu. Akka itti nu eebbifte. Ee Ee. Ammumaa. Ammuma akka itti nu eebbiftee gartee nulleen akaakuu abaabayyoo abuturo irra garree aadaa dur irra qabnu irratti argannee tanurra baddu nuu galtee tan feen. Inni eebbisu. Ee. Inni eebbisu. Gara hin qabdii hin qabattayyu. Midhaas si qabadhe. Ee sidee. Akkuma reefu buna eebbisaani. Akka akka dasseedetti akka nu laftan irra bulle akka nu irra toru. Ee, akkan. Akkan feen. Barii nagaa, barii nagaa, barii nagaa, halkan nagaa, guyyaan nagaa, waariin nagaa, waariin nagaa, saayyeen nagaa, saasoon nagaa, shaan nagaa, shuun nagaa, Nagee. dheedinu nagaa, reedinu nagaa, xiqqaan nagaa, guddaan nagaa, liiban nagaa, dirreen nagaa, dirree dirri liiban nagaa, dirree insaanami nagaa, Nagee. liibee teen golbaa diidii nagaa, dirree turaan sallaan nagaa, baddaan sadeen nagaa, gadaan sadeen nagaa, laduun shanan nagaa. Nagee. Haalichi torbaan nagaa, hayyuun nagaa, wayyuun nagaa, geessuun nagaa, geessittiin nagaa, Nagee. dhalchi nagaa, dhalchi nagaa, Nagee. Nagee. dhalchi nagaa, dhalchi nagaa, Nagee. manaa manoon nagaa, manaa moonaan nagaa, raadaa jibichi nagaa, kormaa koromsi nagaa, ilmaan talti nagaa, jaarsaa jaartiin nagaa, Nagee. Nu biyyi liibanii biyyeen teenni nagaa, Nagee. Nu mirgi nagaa, nu bitaan nagaa, nu durri nagaa, nu duubi nagaa, gadaan nagaa, gadaan bultiin tarooba nagayaa. Nagee. Ukkai roobeera dambalaa guuteen nagahii galee moonaa guutee leelloon mirgitee okolee guute. Nagee. Waaqa hinnan nagaa nu guute. Nagee. Nu warri uuraa ilu ilti waan dansaa gartu gurri waan dansaa dhagaa nu warra allee bittaataa bitaa mirgi nagayaa. Nagee. Warri bombaasaa garbii bobbaa galchumi nagayaa. Nagee. Warri tuu himayiitituu himeenni dhaluuf dhalti guddattuu guddayyaan buluu guddaan gaamaruu. Nagee. Warri dubbannaa kuraa warri hormi gaanaan dubbatu warri gaantuun ilmaan dubbatu warri gaanaan mirgaan dubbatu. Nagee. Ka dibbisee ganni rooba fi dibbisee hormi moo'uuf ka dibbeen manaa dhadhaa dibbeen alaa finniisaa. Nagee. Warri kamiyyuu guddaa warri gamaa gamasiin gabbaa warra koolaa duraan dheedee duubaan gabbatu. Nagee. Ee faara liiban nu tolchu faara qabbanaa kawan warri warri lafa dhufu itti qabbanu Nagee. kawaan qabbanooftuu argatu. Nagee. Warri dambee hafatu warri dhaga'ii dambala warri dooyyoo deebanoo warri saanami deebanuu ka deebanuu bobbaafatee deebanuu moggaafate. Nagee. Warri gidduu laburuurii warri gidduu moggaan nagaa Nagee. Warri afatu ka nagaa afatu. Nagee. Warri tulluu guddoo warri nagaa guddaa warri tulluu bulee warri saanamaan bulu. Nagee. Warri otaa kamiyyuu gamasii daawwatan. Nagee. Warri nuuraa jiru warri ilti waan dansaa gartee gurri waan dansaa dhagayee arrabi waan dansaa dubbatee harki waan dansaa qaba. Nagee. Warri waarsu warri waaree galtee elmatu ka waariyee taphatu. Nagee. Ka waarsee elmatee waariyee taphatu. Nagee. Warri bobbaan marra qajeeltu marroon karra qajeeltu waatiin haadha qajeeltu mucca kolee qajeeltu aanaan gorfaa ciicoo qajeeltu dhadhaa doolaa dibbee qajeeltu niitii dhiirsaa qajeeltu ilma abbaa qajeeltu ilma haadha qajeeltu Nagee. Filameelu nu qajeelchu dhalaa dhalchi nu qajeelchu dhaltii muchi qajeelchu. Nagee. Nagee. Mirgisa mucha kolee qajeelchu mirgoo gabbinni qanxarreessu doolaa dibbee qajeelchu nagaa nutti qajeelchu. Nagee. Horaa bula horaa bula lafirra bula warri lati guddatuuf kalattuun lattee lati guddatuuf Nagee. guddayyaan bulee guddaan gaamaruuf Eejeen. nama lafirra bultaa haa haakuu haru haa baaboo haru haa buturoo haru Eejeen. lafirra tora lafaa waliin bula Eejeen. waaqa laf nu waraars lafirra nu waraars ufiifuu nu waraara mallan. Nu waraarama afaan nama keenna afaan nama keenna walti qajeelchi. Warra akka qumbii walti urgaa, warra akka sooddaa walti quraa, warra akka bunaa qumbii urgaa, akka bookaa walti urgaa. Hafuur keetiin nu fidi, hafuursi nu fidi, Waaqayyo. Hafuur keetiin nu fidi, kaanci fudhamee turte, karafni isaa malee diriirti. Nagaa kee lafan nu waaf, nagaa kee bal'aa kan kadeelu. Nagaa bal'aa kan lafan nu waaf, samaayii torbaan keessa. Horii bula. Atillee ammallee nuu buli. Eejin. Ammallee nuu buli. Eejin. Lafirra bula, lafirra bula. Wal jaaladha. Wal jaaladha. Kan fuudhin illee ni fuudhu. Kan fuudhin illee ni uumata. Kan uumate illee ni dhala. Kan dhala illee ni guddisa. Ta'e bibli boo. Nuu kun cufi fuune akka. Akka. Fuuta galtee. Waan dansaa santi bii. Waaqi bookuu fi santi bii. Eejeen eejeen. Bookuu waaqa. Bookuu waaqa bula. Hafuura waaqatiin.